Yuunivarsiitiin Harrambee yeroo jalqabaatiif Itoophiyaatti sagantaa barnoota onlaayin yookaan marsariitii kennuuf harreeffatti hojii jalqabsiisee jira. Akka biyyaatti dhaabbilee barnootaa dhuunfaa shaniif eeyyamni sagantaa barnoota onlaayinii kennamee jira. Kana keessa Yuunivarsiitiin Harrambee isa tokkodha. Hundeessaa fi abbaan qabeenyaa Yuunivarsiitii Harrambee obbo Fayyisaa Araarsaa sagantaan barnoota onlaayinii dhalootaaf bu'aa danuu qabatee akka dhufu himanii jiru. Sagantichaafis dhaabbanni isaanii birrii miiliyoona 3 ol baasii itti taasisuudha kan ibsan. Barnoonni marsarii kun bu'aa hedduu qaba. Moodaalitiin kun addunyaa keessatti erga hojiirra oolee tureera. Biyya keenyatti rakkoon interneetis waan jiruuf, rakkoon garaagaraa waan tureef hin jalqabne haga ammaatti malee addunyaa keessatti biyyoonni guddatan moodaalitii kana akka hojii idileetti fudhataniitoo itti fayyadamaa jiru jechuudha. Sadarkaa gadaanaadhaa haga barnoota olaanaa yookiin barnoota digrii sadaffaa PhD illee barsiisaa jiru jechuudha. Ammanuu barnoota marsaa onlaayinii kanaan Masters in Business Administration digrii 2ffaadhaaf eeyyama kan arganne sagantoota biroo itti dabalaa deemna. Kun jechuun maali? 1ffaa namni qaamaan osoo gara yuunivarsiitii hin dhufin bakka jirutti biyya keessa ta'ee, ala taa'ee, Ameerikaa ta'ee, Jaappaan ta'ee asitti barachuu hin danda'a jechuudha. Dhaloota baratetu addunyaa furmaata ta'a. Kanaaf waan baranne hojiirra oolchaa wayita deemnu ofiifis biyyaafis jijjiirama guddaa argamsiisuu dandeenyaa jedhan obbo Fayyisaan. Biyyi tun biyya maarkeet ikoonoomii keessa namni jiru konseptii hoggansa daldalaa yookiin biizinas liidarshiip qabaachuun barbaachisaadha jechuudha. Namni kan nagadu, kan hojjetu, kan hojii isaatiin mo'ee saksesfuul ta'u barnoota ogummaa hojiitti hiikamoo qabaateedha. Ogummaa qabaachuun, barnoota qabaachuun, beekumsa qabaachuun qofti rakkoon furu yeroo ammaa jechuudha. Which it should be action oriented. Keessattuu leadership is not a position. It is a matter of an action jedhama. Waan baranne kana, waan online inaan gabbifanne kana hojiitti kan hiiknu yoo ta'uudha jijjiirama fiduu kan danda'u tokko. Jaarraa nama keessa jirru jaarraa qofa qofaan fiigan osoo hin taane walutumnee waliin hojjechuutu barbaachisas jedhaniiru. Kanaaf ammoo dhaabbileen barnoota olaanoo yaada wal jijjiiruun hojjechuu qabus jedhan. Dhaabbileen barnoota olaanoo kophaa fiiguu osoo hin ta'an wal gargaaranii muuxannoo waliif dabarsanii teeknoolojii waliif hiranii yoo socho'an jijjiiramni akka biyyaatti hin dhufa jechuudha. Malee barri kun bara wal dorgomanii wal kuffisanii wal bira darban osoo hin ta'an wal gargaaranii kolaaboreet godhanii kan dhaabbata ofii biyyee jijjiiran filoosoofii kanatu addunyaa irratti amma hojjechaa jira jechuudha. Addunyaan keenya caaseffama sirna dijitaalaatiin hojiiwwan bu'uura irraa hawaasa jijjiiruu danda'an irratti fuulleffachuun guddina qabatamaa akkuma agarsiisuu danda'an dhaloonni ammaas kanarratti xiyyeeffachuu qabaa jedhan. Biyya addunyaa wajjin dorgomuuf karaan jiru kanuma. Maaliif biyyoonni biyya digitalized nation, digitalized economy, digitalized finance, digitalized education. Digitalization kun wanni hin tuqne jiru. Even digitalized media jechuudha. Ammaan tana ogummaan kamiyyuu digitalized ta'aa jira. Kana sirritti fayyadamne, sirnaan fayyadamne, disiplinii horanne, yeroo keenya sirnaan fayyadamne, ofiis jijjiirree, biyya keenya jijjiirree, biyya keenya immoo addunyaa irratti biyya teeknoolojiidhaan qaroomte. Biyya immoo namni Itoophiyaadhaa ba'ee ala deemee baratu osoo hin ta'in biyya hambi dhufee itti baratu hawwatu biyya kana keessa ogeessa akkanaatu guddaatu jira jedhamu gochuuf baay'ee hojjechuun irraa eegama jechuudha. Dabalataanis dhaloonni ammaa yaada waa kalaquu qabu burqisiisuun eeggattummaa jalaa ba'uuf tattaaffachuu qabas jechuun dhaamaniiru. Namoonni baratanii hojii mootummaa kan eegan ta'uu hin qaban. Namoonni hojii uumaa intarpireenar ta'uu qabu yookiin intrapireenar ta'uu qabu. Waan hoogganansan sirnaan namoota hoogganan ogummaa qaban kan gabbifatan ta'uu waan qabuuf sochii kanarrattis immoo iyyuu tattaaffii gochaa irra jechuudha.